Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka hordoftoota fi daawwattoota peejii Kamaalaappii akkasuma daawwattoota chaanaal YouTube kiyyaa. Ani nagaa kooti galata Rabbi. Har'a viidiyoo tana keessatti WhatsApp keenya irratti piroofaayila ogguu hidhannu suuraa ta'ee fotoo garaagaraa guutuu isaa nuuf hidhuu jechuudha. Fakkeenyaaf suuraa dhaabbataa tokko irratti hidhanna jenne nuuf hidhu mureetti nuuf hidhaa jechuudha. Kanaaf guutuu isaa akkamitti irratti akka hidhachuu dandeenyu isin garsiisa. San dura garuu warri chaanaal YouTube kiyyaaf fi maamila hin taane chaanaal YouTube kiyyaaf maamila taatanii akka irraa fayyadamtan kabajaan isin gaafadha. Kamaalaappii yoo jettan isa kana subscribe godhaa irraa fayyadamaa. Gara barnootichaa irratti yoo deebinu Play Store keenya irra ni seenna. Sana booda iddoo sarchii irratti photo in the picture resizer jettanii haala kanaan barreessitu. Sana booda irratti cuqaastu bilbila keessan irratti gadi buufattanii jechuudha. Isa kana fakkaataa kanatu isinii dhufa. Mee san dura WhatsApp keenya seennee cheekaa goonu. Erga WhatsApp seennee booda sarara sadii tana irratti ni tuqna. Kanaan booda setting cuqaasna. Kana booda iddoo tana cuqaasna. Haala kanaan nuuf dhufaa jechuudha. Kanaan booda egaa bakka kana cuqaasnee mallattoo kaameraa tana tuqna. Hogguu nuti mallattoo kaameraa tuqne iddoo nuti suuraa qabnu san nuuf dhufa. Gaalaarii ka jedhu tuqna. Gaalaarii ka jedhu hogguu nuti tuqne bakka suuraa barbaanne san irra kaanu bira ni deemna. Mee bakka kana ni tuqaa. Kana booda suuricha kana mee irra kaa'achuudhaaf haa yaalu. Haaluma argitan kanaan kunoo mureetii irra naa kaa'aa malee guutuu irra naa kaa'uu hin danda'u jechuudha WhatsAppichi. Kunoo hamma kana irra naa kaa'uu danda'a malee kan guutuu isaa kana irra naa kaa'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf mee haala kamiin guutuu isaa irra kaa'achuu akka dandeenyu isin garsiisa. Kana keessaa baanee guutumaan guututti WhatsApp keenya baasnee aappii kana seenaa jechuudha. Aappii kana erga seennee booda irratti cuqaasna. Yeroo jalqabaatiif haala kanaan isinii dhufa. Gadi dhuftanii iddoo tana cuqaastu yookiin fi mirgarraa gara bitaatti haala kanaan harkistu jechuudha hanga dhumaatti. Erga harkistan kanatu isinii dhufa. Sana booda select photo bakka jettu tana ni cuqaastu. Kana booda suuricha irra hidhachuu barbaadan san irratti al takka ni cuqaastu. Erga haala kanaa irra cuqaastanii dhuftanii bakka kana tuqxu ammas sarara sadiin walitti qajeelte kana jechuudha. Erga tuqxanii gara gadiitti ni buutu. Bakka kana irratti cuqaastu. Ishee kana irratti. Kostan bakka jettu kana irratti cuqaastu. Kana booda asirratti dhuftaniitii barreessitu. Akka fakkeenyaatti mee 460 asitti dhuftanii 460 barreessita wal fakkaachuu qaba. Kana booda okay jennaan. Sana booda akkuma argitan kunoo save nu ta'ee jira jechuudha. Kanaaf WhatsApp keenyatti deebiname amma. Erga WhatsApp keenyatti deebine akkuma beekamu sarara sadiin tuqna. Settinga tuqna. Iddoo kana tuqna jechuudha. Ammas akkuma beekamu mallattoo kaameraa tuqna. Sana booda gaalaarii kan jettu tana tuqna kunoos. Kana booda gadi dhufneeti kunoo akkuma argitan photo resizer kan reef save goone san isa kana tuqna jechuudha. Ammas dhufneeti footicha ammaa san irratti cuqaasna. Akkuma argitan kunoo suurichi yeroo duraatiif guututti nu hidhamuu dide sun amma guutuu isaatti takkaas osoo irraa hin muramne nuuf hidhamaa jechuudha. Sana booda asitti dhuftanii dan jettaniini haaluma salphaa kanaan suuricha barbaadan san guutuu isaa piroofaayila WhatsApp keessanii irratti hidhachuu dandeettu jechuudha. Kanaaf haala kanaan akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Dhaamsi koo hiriyoota keessaniif sheer gochuu hin dagatina. Hanga sagantaa biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf tura. Anka isii wajji ture Kamaal Ibraahim peejiintoo Kamaalaappidha. Nagaatti.